اضمنوا لي ستا من أنفسكم أضمن لكم الجنة. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam akkana jedhan: Waa jaha lubbuu teessan irraa of naa qabaa, an jannata of isiniif qaba jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Usduquu idhaa haddathtum, yeroo haasoftan dhugaa dubbadhaa. Wa awfuu idhaa wa'adtum, yeroo baallama namaaf seentan baallama san guutaa, bakkaan gahaafi. Wa addul amaanata idhaa tumintum, yeroo namni isin amanee waa isin bira kaayate amaanaa isaa san guutaafi jedha ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Wahfadhuu furuujakum, qaama saalaa keessan haraamarraa eeggadhaa jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Wagudduu absaarakum, ija teessan gadi qabadhaa, haraama adda addaatiin hin laalinaa. Wakuffuu aydiyakum, harka keessan qabaa, namaan hin miidhinaa, badii adda addaatiin hin wajjatinaa jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam.